Dirreen tuni bar dirree goota, walillaatu busheessituu mala sii goota, mala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota, walillaatu busheessituu mala sii goota, mala sii goota. Seenaa bareedduu gootawwan kaleessaa, bilisummaa teenyaaf kan dammaqan keessaa, Elemoo Qilxuudhaa gooticha gameessa, mee seenaa isaarraa hin waa xiqqoo siif ibsa. Hassan Ibraahimii jalqabni maqaasaa, Ibraahim Umarii maqaan abbaa isaa, Aishaa Ahmadi maqaan haadha isaa. Harargee baatii iddoon dhaloota isaa naannawa Laangahii aanaa Qarsaa keessa bara 1936 barri dhaloota isaa Rabbiin nu badhaasee gooticha gameessa. Siif haa himuu seenaa isaanii nurraan toltu gabrummaa hani adammii toho hundumaanii. Elemoo Qilxuudhaa goota hijaa guddaa Hassan Ibraahimii maqaan isaa kan addaa kan Rabbiin kenneefi qabeenya gurguddaa barsiisaa Quraanaa seenaan isaa addaa. Gabrummaadhaan cabee lammiin koomaaf gaddaa mee seenaa isaatiin dubbatu barbaada mee baradhuu seenaa isaanii nurraan toltu gabrummaa hani lammii toho hundumaanii. Ijoollummaa isaarraa Elemoon Faxinaa ijoollummaan baratee haffaze Quraana. Bifaanis bareeda sagaleen tolina ifin nama fuuti yoo qara'u Quraana. Barsiisuu jalqabee hadiisaa Quraana hawaasni jaallatee jaalala olaanaa. Magaalaa guddittii bahaa Oromiyaa warri dirree dhawaa fudhatan boodana akka irraa baraniif hadiisaa Quraana. Dirree dhawaa guutuu qalbii sii boojinaan barii barii seenaa tee barii. Barii kalee tee barii kalee tee barii arraqee barii karoorfadhu fuuldura keetiif tarii. Kan dirree godhatee maaddee hojii isaanii Araboonni Yaman daldaltoonni isaanii Elemoon booji'ee hunda qalbii isaanii bareedina bifa ammaa sayiliidhaanii yoo quraana qara'uu yaasa imimmaanii sodaa rabbii qabaa inni ijoollummaanii raafamte qaadirreen gamaa gamanaanii akka nuuf barsiisu mucaan kun ilmaanii barsiisuu jalqabee hadiisaa quraanii barsiisuu jalqabee hadiisaa quraani itti dhangala'ee xiqqaa fi guddaani barii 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 kaleetee barii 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 seenaatee barii barii kaleetee barii arraqee barii arraqee barii karoorfadhu fuuldura keetiif tarii. Dirreen tuni bar dirree goota, walillaatu busheessituu mala sii goota, mala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota, walillaatu busheessituu mala sii goota, mala sii goota. Daldaltoonni aman qabaattonni isaanii hojii daldalaatiif nama barbaannaani amanamaan namaa mee eenyu jennaani Elemoo fudhatan isa jaallannaani hojii daldalaatiif isa kaadhimnaani daldala jalqabee hojiitti fufnaani tanaanis najjee rabbi isaan feenaani arabtichi amanni isaan milkooynaani Haaji Umeyriidha inni maqaan isaanii isa godhatanii akka ilmoo isaanii Elemoo yoo hojjetu gaafatu hojii isaanii amanamummaanii hin beeku shiraanii qalbii maamiltootaa hunda boojinaanii bashaasha qoqqoblaa hunda seeqinsaanii kijiban jaallatu inni uumamaanii dhugaarratti du'aa hin fedhu shiraanii duraa waliin dhoytuu fatina akkaanii tanaaf jaallatan haadhaa fi manaanii akkasi gaa gootummaanii hin urraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Araboonni Yaman biyyarraa baanaani dirqamni mootummaa isaanii dhufnaani guurratanii haa warraa fi ilmaanii gaafas rakkoon cimaa mudate isaanii jaalalti elemoo seene qalbii isaanii akka waan maraatee booya gariin isaanii Elemoo keenya dhiifne hin deemnu jennaani fudhatanii deeman waadaa ciccimaani. Jaalalti elemoo qalbii boojinaani akka ilmoo teenyaa silaalla jennaani. Si cinaa dhaabbannaa waan barbaachisaanii ka'ee wajjin deemee gaafas biyya isaanii magaalaa danii qubsumti isaanii. Bara 1956 hojii mataa isaa eegale dhuunfaani. Bultiidhaa soratee ammaas achumaanii daldalatti fufee ta'e businessman rabbii mimijjeesseef haaliqni jabaanii. Walit dhangalaasee bahaa fi dhihaanii daldalli isaa cimee karuma hundaanii sooressa beekamaa tahe gaafa kaanii. Umriin isaa ijoolleedhaa dinqumata isaanii rabbiin namaa taheen akkuma isaanii. Mimijjeesseef waa hundaanii hin urraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatu busheessituu mala sii goota mala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatu busheessituu mala sii goota mala sii goota. Elemoon qiltuu raayyicha gameessa arjaa honga hin qabne miskiina gargaarsa. Biratti walgayaa miskiina hiyyeessa ammas dabalatee qaamota siyaasaa nama karaa deemu nyaachisee obaasa. Keessaafuu Oromoo rakkataa lammiisa waa qusachuun beeku itti dhangalaasa. Osoo akkasiin jiru haalli jireenya isaa ambaasiin Habashaa waa'eensaa yaachisa. Nama biyyaan tolleef kannaa fi gargaarsa diina nutti ijaaree isaa nutti cimsa galmee qabatanii jarri citii dhoysa. Elemoon hin beeku yoos waa'ee siyaasaa dhimmaa sitti hin qabu eega daldala isaa. Irra yaadan sharri isaanii hin urraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Daldalli itti fufee elemoon jabaate biyya hedduu wajjin hariiroo uummate. Bara 1967tti wanni takka taate namticha tokkotu waa isa gaafate. Mootummaadhaa wajjin hariiroo uummate waa dhorkatuun beeku waan namni gaafate. Meeshaalee gurguddoo guureerraa fe'ate. Gatii isaa siif kannaa Finfinnee yoo dhufte dubbii mimmi'eessee afaan tottolfate. Fakkeeffatee kijibaanii hin urraan toltu. Gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Hararii businessman hojjetaa mootummaa Habashaa keessatti daldalaa beekama. Elemoorraa fuudhe meeshaalee ciccimaa elemoodhaan ji'ee yaagameessa nama amma harkaan qabu waa takka illee hooma. Yoo Finfinnee dhufte gatiin siif kannama je'ee biraa deemee fe'ate hundumaa. Akkasi gaa shirri isaanii nurraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Bubbulee elemoo guyyaa yoo lakkaa'u Oromiyaa deemuuf ka'ee qoqophaa'u haajaa wahiif dhaqee Finfinnee yoo gahu namtichi gaafa sii dhufuusaa dhagahu. Finfinnee seenuusaa wayituma dhagahu mootummaadhaaf himee harka isaaniin gahu qabamee elemoon hidhaadhaan wal gahu. Akkasi gaa shirri isaanii hin urroon toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Maqaa shorar keessaatiin inni himatama iyyanni gurguddaan isatti banama. Mana hidhaadhaatti qabamee darbama akka namni hin taane irra raawwatama. Ibiddaan gubamee uleen cafaqama humna terekaatiin toorchifaa godhama. Inni takkaan garree waan akkasii amma takkaatu hin dhageenye namni akkas qunnama. Mukarra raasanii achirra bulama. Bishaan keessa cuuban ta'e ukkaamama. Kaani jaanii harkeen kaani fiif qunnama. Waan lammiin Oromoo tahaa jiru amma. Kaayyoo isaatiif sammuun jijjiirama. Qalbiin isaa qulqulluun summoo itti kaa'ama. Mee maaliin daldalaaf biyya keessa deema. Dhiini lammii kiyyaa akka ganna qama. Osoo lubbuun jiru jahannam qunnama. Badiin isaan qaban qofa Oromummaa. Badiin isaan qaban ammaas Islaamummaa. Furmaanni isaan qaban tokkoo fi tokkuma. Gabrummaa fonqolchee ta'uu bilisummaa. Diinni namaa na'u garree waa hundumaa ifiin bulchuudhaan furmaanni kanuma je'ee murteeffatee gootichi ganamaa. Dubbiin elemoodhaa barra jaa'ibuma hidhaan garii namaa dhaalchiftu leenummaa isa qartee baaftee kanniteef gootummaa akkasii gaa gootummaan hin horroon toltu. Gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatu busheessituu malasii goota malasii goota. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatu busheessituu malasii goota malasii goota. Elemoon duraanuu sammuunsaa habal'ataa waa'ee siyaasaarraa hin beeku akkaataa jarri qabee fidee hidhaa daddarbataa rabbiin barsiisuu fi tanaaf fide laata godhatee elemoon kollajjii barnoota sammuusaa bal'iseetiin talee akkaata amma amma dafee fiifiif qormaata yoona sirraa bahee maaliin godha laata. Gubate qalbiinsa rakkate fakkaata osoo qaamaan taa'u yaadni isaa fagaata imimmaan qoqqorfaa mallarraa haqata. Edaa lammiin tiyyaa akkasii rakkata booheef qoqqutee taa'ee hirqinfata. Waan jarri lammii teenyatti hojjeta kaan achii gadooda kaan achii gubata. Garaan isaa dadhabee maal godha laata? Ciniinnatan ilkaan isaanii hin hurraan toltu. Gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Jarri gabroonfataa kan fixe ilmaan namaa akka yaada isaanii silaa ajjeesuma garuutu elemoon namarraa addumaa. Oomishatee jira dhala ilmaan nama olii gaffiiganii godhan waan godhama boodarra baasanii hongeessan zaalimaa. Elemoo yoo bahuu yoom kan dur eegama qaramee gabbahee ta'ee shalalama. Kutata murataa siyaasaan cuuphama summii waraananiif dawa jijjiirama. Abshaalummaan akkasiin hin hurroon toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Elemoon hidhaarraa yoggaa gadi ba'u irraanfatee hojii duraan jala ca'uun. Somaaliyaa deemee Maqdashoo yoo ga'u bakka Oromoonni baay'inni wal ga'u kan gabrummaa dheessee achi irraa taa'u walitti haammatee marii wajjin taa'u. Gurguddaa fayyoota baqa firraa yaa'u abdiitti horatee hundi akka qabsaa'u lubbuun bahuun oolee biyyatti haa bahu yookaan bilisoomee nagayaan tattaa'u walitti bobooyan imimmaan lola'u. Rakkoo lammii teenyaarra boodan ta'u diinni nu taphatu wiliinuu faaga'u hojii iddaan hiratan namu haa bobba'u namuu gahee isaa sirriidhaan haa bahu jaarreef cimsinee walitti dacha'u. Walharkaan keenya wilii Oromiyaa ta'u haddeeffatan hundi isaanii hin hurraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Elemoon muratee kutate fakkaata maqdashoo gogoosee jaarsaa dargaggoota. Ibiddi qabatee tahee volkaanota hunduu hin arjaa'ee chaarjii gugguuttata immaajin godhanii waan ta'u akkaata. Hunduu gagammadee boohee walammata waaturraa banamee ijoollee Oromoota muratanii hundi isaanii hin hurraan toltu. Gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatu busheessituu malasii goota malasii goota. Dirreen tuni bar dirree goota walillaatu busheessituu malasii goota malasii goota. Dubbiin elemoodhaa kakaase jaarsota. Dubbiin elemoodhaa kaase dargaggoota dubbiin elemoodhaa kaase dubartoota. Hunduu lafaa ka'ee qophaa'e fakkaata salphinni akkasii akkamiin nu mudata diinni keenya akkamiin akkas nu tuffata duunee dhabamuutu irra nuuf dhihaata abdii horatanii dhiiraa dubartoota as baasee elemoon volkaanoo dhokata. Potential energy to kinetic energy humna osee taa'uu jijjiirrata kibriitatti dhahee gaazaa manziilota maashinni eegallaa yoom takkaa dhaabbata akkasii gaa gootummaan hin hurraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Walgahii Maqdashoo akkuma dhumetti imaltoon Elemoo gara Yamanitti. Magaalaa beekamtuu kibba Yamanitti dubbiin Elemoodhaa baasasitti taate salaamtaan dhaqqabne warraa maatii isaati. Walitti yaammatee ijoollee Oromooti irratti haasawee waa'ee lammummaati. Isaan kanaas godhee akka Maqdashooti. Haatee walammattee ijoolleen Oromooti walitti bobboochee waadaa walii seenti. Waldee ijaaree fi maqaa moggaaseeti. Hawaasa Oromoo jechuudhaan beekamti. Goggootomsee hunda isaanii nurraan toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaanii. Elemoon xiinxalee karooratti baasa. Mee akkam godheetiin gabroonfataa cabsa. Bulchiinsa Yamanii kana dankeessa dhaqee addeessee fi rakkoo hawaasasa. Waajjiraan banadhaa kan waa'ee siyaasa. Hayyama asnaaf godhaa deeggarsaan na cimsa. Hayyama godhanii warri adan keessa waajjiraas banatee haala mimijjeessa. Walitti qabatee qeeroof dargaggeessa. Gorsa dabarsaa fi sammuu isaanii cimsa. Sammuu jaaree hunda isaanii hin hurraan toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaanii. Yoggaa taa'ee ilaaluu deemsa isaanii keessa qophii jajjabaatu isaan barbaachisa. Leenjii waraanaatiin qophaa'uu feesisa. Mee akkam godheetiin Oromoo leenjisa. Muuxannoo harkachuu baay'ee na feesisa. Mee duraniin dubbisaa adda bilisa baasa. Kan bilisummaaf loluu biyya Eertiraa keessa. Muuxannoo barbaachaaf dhaqee isaan dubbisaa. Ijoollee teenya garii fuudhee achi keessa. Akka barataniif loluu fi lolchiisa. Itti deemee bilchinaan nurraan toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaanii. Dirreen tuni bardirree goota. Walillaatu busheessitu mala sii goota. Mala sii goota. Dirreen tuni bardirree goota. Walillaatu busheessitu mala sii goota. Mala sii goota. Elemoon naannawee biyya Arabaa keessa mootuuwwan Arabaa hunda isaa dubbisa. Akka gargaaraniif gara kaayyoo isaa Gibsii fi Liibiyaa biyya Afrikaa keessa Falastiiniiraa attami meentam dhiisa hunda keessa deemee barbaacha gargaarsa. Mee akkam godheetiin Oromoo leenjisa yaaddee rakkatee cinqate qalbiinsa. Akka waan maraatee deema ganda keessa booda deemee dhaqee biyya Iraaq keessa isaanitti himee akkaataa lammiisaa. Booda isaan irraa harkate gargaarsa waan harkate sanii waraana leenjisaa. Itti deemee bilchinaan nurraan toltu doofummaa hani alammiitu hundumaanii. Elemoo qilxuudhaa dhugumaa hani goota Oromoon hundinuu isaan bayyanata. Waraana leenjisee qophii isaa fixata. Ijoolleelee furgaatu goota kumaandota. Meeshaa itti hidhee miilaan gamata. Dhufuuf as qajeelee goonni goggootota. Abdul Kariim Ibraahim hooggansa fudhata. Jaarraa abbaa gadaa goota lammii goota. Somaaliyaa seenan dhufuuf lafa kaata. Oromiyaa seenuuf waa xiqqoo hangata. Garuu osoo deemuu waatu isaan mudata. Waraana Somaalee isaan booji'ata. Meeshaa irraa saamanii gadi isaanii fixa. Kaanis qabamee seeni mana hidha. Bishaan duraa duydee qabsoon elemoodha. Jajjabaattee fitinaan hin hurraan toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaanii. Ammaasiis elemoo yoom abdii isaa mura. Ammaasi maltaa'ee bahar qaxxaamura. Garuu ammaan tana tooftaa isaa jijjiira. Kara Somaalee irraa Eeltira jijjiira. Riphee lolaa jaraa kan biyya Eeltira. Dhaqee isaa wajjin yaada wal jijjiira. Meeshaa waraanaatiin fe'achuudhaaf jira. Affaar keessaan baaseen galcha mataa haraa. Mari'atee shakkinaan nurraan toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaaniin. Rabbiin ni mijjeessaaf namni yoo murate. Elemoon gamarraa meeshaa isaa fe'ate. Meeshaalee waraanaa ta'e yeroon dubbate. Affaar keessaan baasee gammoojjii daate. Dhoysaan fidee kuusee Oromiyaa galfate. Akkasi gaa murannaan nurraan toltu. Gabrummaa hani alammiitu hundumaaniin. Bara 1973 bilisummaa irratti hundeeffamte addii. Finfinnee wal yaamee goonni biyyaaf abdii. Elemoon qilxuudha dubbiin itti fardii. Dhiirti walit dhuftee waliif himte adi. Oromiyaa hanteenya bilisoomuu qabdi. Biyyi daddabattee hacuuccaa fi giddii. Lollee firraa dhorkuun amma nurra fardi. Handhura Oromiyaa Finfinnee ta'uun tafaa'ula qabdi. Goonni ija kuulaa walii gale hundi. Ajaja Elemootiin biyyi loluu qabdi. Yoggaan ilaalanuu dubbiin isa fardi. Akkasuma dhugumaanii nurraan toltu. Gabrummaa hanee alammiitu hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota. Walillaatu busheessitu mala sii goota. Mala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota. Walillaatu busheessitu mala sii goota. Mala sii goota. Elemoon qilxuudha leencee ija kuulaa ayiliin isaa karaan harka halaala. Muratee ol ka'ee jiraan hin lola diina mooddeetiin biyyatti yaraala yookaan du'eetumaan garaa dachii gala. Yaa jiruu gabrummaa madaanis ilaala jiruu namaa gadi jireenya golgolaa. Jiraachuudhaa mannaa duutu irra caala murate gaa gootummaa hanee nurraan toltu. Gabrummaa hanee alammiitu hundumaaniin. Elemoon qilxuudha dhugumaan gooticha dhaqee maddeeffatee gubbaa qoricha hardiimii fi qinteerii dhuunfate biyyicha ifitti booji'ee qalbii hawaasticha jaallatamee jaallannaanii nurraan toltu. Doofummaa hanee alammiitu hundumaaniin. Elemoo qilxuu fi waraanniisa meeshaa lafa kaayaan deeman biyya keessa. Hawaasaaf ibsanii kaayyoo fi adeemsa jaallate hawaasni cufa kaayyoo isaa dhaadannoon elemoo tan gaafa sii keessa atuu yoo dhageessee si ajaa'ibsiisa. Uummanni keenya mirga abbaa biyyummaa dhabanii jiraachuu hin qaban. Jechuudhaan gootichi dubbii isaa dubbata. Kaayyoon elemoodha hawaasni fudhata. Waliif daddabarsee waliin gaggayata. Oduun ganda kanaa kaanitti harkaanfata. Hardiimii fi ancaa hardubbiin babal'ata. Gabroonfataan hundi bakka iyyuu rakkata. Abbootii lafaa fi kan cinqa uummata. Nutti hin taatu jaannu dura dhaabbata. Mulaatuu tamanyi namtichi gabbata. Kan saamee xuruursee lafa uummata. Hanjufatti tufaa uummata tuffata. Har'a dhiirti dhufnaan kee wixxifata. Natti hin taatu jee galamsoo iyyata. Rakkisanii muddinaanii nurraan toltu. Gabrummaa hanee alammiitu hundumaanii. Gaarreen carcariitu elemoo yaadata. Laggeen carcariitu elemoo of dubbata. Hardiimii fi ancaar yaada hoogotota. Elemoon qilxuudhaas keessa daata. Diina muddii kutee goonni numa goota. Waan takkaan harkini habashaa mudata. Abbootii lafaa fi jara naftanyoota warra garaa dibbee kan nyaatu uummata. Booreessanii jiruu isaanii nurraan toltu. Gabrummaa hanee alammiitu hundumaanii. Osoo namoota hudhaan hudhame gaaf tokko mulaatuun ardii migganame. Midhaansaa fudhachuuf achitti kuusame hawaasa keenyarraa walitti qabame harroota 50n fudhachuuf ganame. Hiriiranii dhufan harroonni fe'ame yeroonsaa orraadhaa jaraan wal qunname dhaabaa jennaan didan waraanni baname. Tokko keessaa dhoynaan mataan facaafame qeeroon elemoodhaa biiflee akkamime ija diimtuu garraan ashkarri gabroome harka sami qabee harka kannee dhume mulaatuu tamanyi kan ummata dallame inni wittifannaan irraa gabaabsame du'a tamanyiitiin naftanyaarraa hafame gubbaa qorichaa fi galamsoo jeeqame. Finfinneetti dabree dubbiin isaa cime faxnoon kumaandonni Finfinnee ergame gubbaa qorichaatti fe'amee geeffame waraanni biyyattii kan lolaan beekame dachii guutee qubannaanii nurraan toltu. Gabrummaa hanee alammiitu hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota. Walillaatu busheessitu mala sii goota. Mala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota. Walillaayituu busheessituu maala sii goota maala sii goota. Ajaja waraanaa kan gaafas godhame Geetaachoo si baasii jechuun kan beekame warra riphee loluu elemoon durfame akka dhabamsiisuuf filame ergame mee haalaallu walumaanii nurraan toltu gabrummaa hanii alammii toho hundumaanii waraanni qubatee taa'u biyya keessa hawaasa kantumaa gariin ajjeesaa. Elemoon ergee fi ergaa gama isaa Oromoo ta'uudhaaf yoo fixxan hawaasa nutis ni ajjeefna saba keessan keessa hawaasa nagayaa fitummaa feesisa jennaan achi boodaa dhiisanii hawaasa dinniin elemoon isaan sodaachisa. Kan taphatuun sammuudhaanii nurraan toltu doofummaa hani alammii toho hundumaanii ajaja waraanaa kan jarrichi kaa'ee waan godhu wallaalee ifirraa dhame hawaasa tuquu fi suggurarra kaa'ee jarri isaan iddaa achi keessa taa'e rakkatanii lubbuudhaanii nurraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii bara 1974 guyyaan shanaffaadhaaf olbanni bari'e guyyaa kana keessa wanni taate ta'e waraana kaafatee Geetaachoon ol ka'e guyyaan isaa kamisaa yoo dubbiin si ga'e goroo kinteeriirraa lagatti gabbu'e gamaraaree xirroo ganamaan sossoo'e qeeroon Oromoodhaa isaan faana yaa'e. Dubbiin hadheerataa yoon hunda haasa'e mataarraa tuttuqaa waan hin haamijjaa'e bal'inaan dubbisuu waan sirra kaa'e. Mee if barii ammumaanii nurraan toltu doofummaa hani alammii toho hundumaaniin. Nafxanyoonni seenan bashokatti gala marsite qeeroon gamayyoo halaala meeshaa duraan qaban kan dhahu halaala. Hundi qeeroo teenyaa qabatan battala haleelutti seenan lagoo baawwatala lafaa turuursanii nafxanyoota bara baarayte jaratti waan gootu wallaala bakakkaatu dhufee gubbaa gataleela. Akkasigaa gootummaanii nurraan toltu gabrummaa hani alammii toho hundumaanii. Dirreen tuni bar dirree goota walillaayituu busheessituu maala sii goota maala sii goota. Dirreen tuni bar dirree goota walillaayituu busheessituu maala sii goota maala sii goota. Gootawwan gaafasii kan elemoon marsee biyyirraa haasawee kan seenaan odeesse. Ahmad Taqii Sheekha kan qabsaa'u cimse hundee hundee biyyaa kan diinga jabeesse goota ija hoolaa kan seenaan barreesse warra bilisummaaf balkaloon kursee. Dachii qotee dhaabee hidda gajjabeesse waa hila elemoo kan irreessaa cimse waa'ee isaa dubbachuu yeroon na daangeesse.